Kana natti salphatta. Qe'ee kanatti salphatta bahi ka'i. Bulcha ka'i. Ilmoo ofiirraa atiif abbaan ofii yoo jiraatan gaariidha. Isa nyaata jaallatuu fi nyaata dhiisu. Ani si barbaacha dhiifnaan ati manatti na barbaada dhuftee hin bulchu. Akkas hin jedhin gamme. Hubadhu maleetiyyuu. Ati obboleettii koo teettee miti kan meeqa barbaadaa turte. Gammeen sin jaalladha naan jedhee na goyyoomse na sossobeette. Mucaa firaa ta'uu dandeesse dee dhugaa waaqaaf lafaa itti meedhaan shumburii ofumaa sammuu ishee dhabde ofumaa maraachite hin maraatte mucaan. An karaa dugda duubaa Gammee ajjeesuufi? bishaanuma keessa buunaa. Gammee gammee gammitti nagaa dhaabbee kan fardaan barbaadan lafa nama barbaada jedhan si barbaadaan jiran ani immoo. Maal irraa fuutaa na barbaaddaat? Torban meeqa ta'eera ergan si erge. Turreerraa mirga ol argine isa dhugaa fuuluma keeyyuu yaadeera noo mana dhaqeennaanuu gammeen hin jiru naan jedhani. Ani si barbaacha dhiifnaan ati manatti na barbaada dhuftee hin bulchu. Akkas hin jedhin gamme. Isa dhugaati ati na barbaaduu dhiisuun kee na miidha naan. Waa meeqan nagee lafan itti si argee sitti mul'atu. Waa meeqatu jira. Waan natti himtu tokko iyyuu hin qabaati. Waan hin dhaga'e danuu hin qabu. Sii galee? Waan ati shumburee laga keessatti goote onnee koo keessa jira. Waan an dhiise sitti hin fakkaatin. Ishiirraas waan an fagaadhe sitti hin fakkaatin guyyaa tokko akka walitti deebinu abdiin qaba. Gamme gaafa akkas naan jettu maal ati garuu waaqan sodaattu. Shumburee yoo ta'e lubbuu ishee baraaruudhaaf kan laga keessaa baase hin du'iniin jedheen. Waan isheen natti haasofte waan baay'eedha. An isa sitti muufan si barbaadaa ture. Akka dhagaa kanaa na gossee na jabeessu jedhee gammela. Akka akka kanaa gossee na jabeessu jedhee ani waan tokko hamaa kee yaadu. Si balleessuudhaaf si yaadu. Callisi. Odeessitee hin dadhabdu. Akka dhagaa kana dhagaa kana wayyuu sir dhagaa kana dhimma baasaa bari naannoo kana keessatti. Nyenyenyenyen jechuun immoo hin dadhabdu. Waa'ee kee mandarri kun nufeera. Na dhaggeeffadhu dhugaa jiru sitti hima. Gaafa dhugaa jiru bartu atiyyuu waan jiru hubatteetu iti dhugaa koo naa bartu. Anammani nama guddaa ta'e dhagaa kanaan qabee nan kakadhaa hin kakatamu. Isa dhugaan sitti hima gamme. Amma karaarraa nu dhaabiin maal natti himuu barbaadda? Carraa naa laachuu keef galatoom. Akka ati waan irraa barattu abdiin qaba sammaa. Kanaan dura barachuu dhiisuu dandeessa. Arra garuu narraa baratta. Innis maaliidha? Ila ila isa dhugaa na dhaggeeffadhu yaadaan. Shumbureeni gaafa sana bishaanan of buusaa kanan of godhaa ennaan dhiisi adaraa waaqayyoo kan of hin godhiniin jedhe. Maa inni rakkinni kee gaafan jedhu gammeen sin jaalladha naan jedhee na goyyoomse na sossobeette. Maal godhe si sossobe gammeen kanan godhuun jedhe. Bishaan ol fuudhee fi dugdarra kaafii mucaa bareedduu tokko wajjin deemaa. Mucaa fira isaanii ta'uu dandeessi. Kan adaadaa isaanii ta'uu dandeessi. Kan obboleessa isaanii ta'uu dandeessi. Maalitti beekamaa? Kanaaf iyyuu dura adda baafadhu dhiisiin jedhe. Waan of godhanarraa deemi. Anaanu bishaan keessa na buuftee inni hin farada inni immoo hin argala. Dhugaa jiruun sitti maa jira narra gamme. Ammam dhugaadha dee fudhadhu. Isa dhugaati. Maaltu isa dhugaadha? Ee yoom dhugaa dubbattee beekta? Isa dhugaati haasaan koo dhugaadha. Gabaabseen haasaa hin dheeressu. Maaliif yeroo haasaa dheeressu dheeratee miti akkasumatti hin sii galu. Gaafas meeti maaliif mucaa bishaan dugdarra keessee dhuftee shumburee bira darbite utuu nagaan gaafatiin gaggalagaltee ilaaltee bira darbite. Kun dogoggora keeti. Waaqni jaalalaa immoo si gaafata. Kana faanatti matte shumbureen maa inni rakkoon jiru. Guyyaa tokkollee rakkoo koo sittan himadhadhee yaades hin beeku karoorfadhees hin beeku waan sana. Garuu har'a nan gadda. Mucattiin mucaa adaadaa kooti. Ila mucaa firaa ta'uu dandeesse dee dhugaa waaqaaf lafaa itti meedhaan shumburii ofumaa sammuu ishee dhabde ofumaa maraachite hin maraatte mucaan. Akkam godhu ree busha? Akkam godhu? Iddoo kamitti argee itti him? Maalin godha? Akkas godhi naan jedhime. Waan hin godhun nabi. Eessatti argitee itti himta gammee koo? Micaa'oo manatti gashanii. Akka indaanqoo mana kee hambaatu manarraa hin fagaattu. Laga bishaan hin nattu, qoraan hin nattu. Mana keetti dhanii akka fajeejuu taate. Hin joonjessan mucaa. Ani kan tolosaa sitti dabalamee lamatee mucaa sammuu dhabdee. Baay'een gadda bulcha. Maaliif shumburee dhabuun barbaadu? Dhabuun barbaadu garuu karaa yeroo tokkicha ittiin argadhee haasofsi. Oduun argadhee amansiisuu nan yaalan ture. Garuu maal godhu amma? Akkam godhu? Rakkoo hin qabu gami. Rakkoo hin qabu. Karaa yeroo tokkicha ittiin argadhee Tet tet gamme. Dhiira ni ati maal akkas godhatte? Karaa ittiin argattu yoo ta'e haala nan mijeessaan jira. Akkas hin godhatin. Dhiisi mee bulchaa. Akkas ta'uu shumburee baay'ee na gaddisiisa. Garuu immoo Tolasaan obboleettii kiyya gaafa karaa irratti qabee toreebu yookiin immoo loluun akka ishiin galtee natti himattee miira natti dhaga'ame anatu beeka. Sii galee? Garuu immoo miira san keessa galee dhaqee kanaan Tolasaadhaan lolee. Silaa shumbureedhaaf jecha obsuun qaban ture. Maal obsitaafii game? Kun obsuun barbaachisu jaalala. Hin jaallatte. Gatii jaalalaaf baafamuu baasaa jirti. Jaalalatti aarsaa kaffalaa jirti. Badii yoo ta'e immoo Tolosaadha kan balleesse. Obboleettii kee karaa dhaabe mucaa daadaa kee karaa dhaabe akkas gochuu hin qabu. Kanaaf iyyuu ilmoon dhiiraa immoo jabaachuu mooyye. Kanaaf iyyuu ati ilmoo dhiiraati. Imimmaan kee sirratti arguun barbaada. Shumburee yoo ta'e immoo gurra ishee qabe isa dhugaa lafati jirtutti sii fida qabe waan jiru itti haasofta. Isheenis dhugaa jiru kana hubattee borii addunyaa jaalalaa keessanitti deebi'uu dandeessu. Maaliif jaalala dur oliif qabdanii waliin dhandhamachuu dandeessu waan ta'eef jabaadha. Nama mudata. Miira gaddaa hin argisiisin. Jabaadhu gad. Isa dhugaa in argita. Waan tokko yaaddeen shumburee yoo ta'e in argita. Fidee man dhufa lafa ati jirtutti fida manayyuu nan fida in argita. Kanaafuu jabaadhu. Tole bulcha. Akkuma ta'e naa godhi sirratti dhiiseera. Gurbaa! Tolas! Koddee biime eessatti naa fiiddaa? Tolas! Harme maal jette? Eessa deemaa jirta? Lakkanoo callisee waan ba'e na barbaadde moo? Kanan jedhu. Nama abbaa gammee wajjin maalumatti ol geessu? Maalirratti walitti buutan eeggatte? Lakki anoo wanta hin beeku tokko illee hin qabu asitti dhufee na lole balbalatti horiin eegaa ture wanta hin godhe tokkos hin qabu. Intala daadaa koo loltee karaatti qabdee dhaabdee akkas gootee jedheetu dhufee qottoomaan ani na dhoofkee ofirraa ittise malee ofii koo loluu hin barbaanne. Intala inni jedhu immoo aniyyuu intala keenya nan dhiiseef obboleettii ko. Wanta hin godhes hin qabu waan nurraa qabus hin beeku ani amma immoo Maal fuutan intala daadasaa bira? Siin hin jedhaam? Suutee na gaafadhu harme amma intala daadaa samaatti hin beekan hoo ijaanoo ija koodhaan hoo nagarre amma utuu hin argine ta'e sin dhoksa. Takkamayyuu nagarre noo. Argaama keessa na qabu. Barana maraachuufan deemaa jira. Anatu isinii deema. Rakkoon hin jiru. Harmee maaliin godheeni qabata nama biraa arii natti baatamotu immoo ani guyyaa tokko sitti balleessee beeka. Moo qottoodhaan dhufee balbalatti na ajjeesuu qabana. Anoo isa waa'ee obboleettii koo nan dhiisee inni balbalatti na ajjeesuu qabana. Na hubadhu malee tiyyuu. Ati obboleettii koo teettee miti kan meeqa barbaadaa turte, itti marmaraa turte. Isaafis obboleettiidha. Lammata miilli kee akka hin geellee. Waa tokko dhaga'uun barbaadu. Balbala isaanii hin dhanne, dubbii isaanii hin dhanne. Isumatu dhufee qottoodhaan na ishiduu yoon du'e si wayya taanaan nan du'a. Maal? Sanas haa ta'u kanas haa ta'u an dubbii dadhabeera. Tolos dhiisi. Yoo sii danda'ame yaa'ii namaan naqin. Baqadhu. Asiin sitti dhufan ituma asiin baqadhu. Maal taata hin duuta. Yoo sii ta'uu baate immoo namni isaa yoo nyaachisanis deebi'ee nama nyaata harka namaarraa nyaatee deebi'ee nama nyaata isin immoo nan dadhabsiisina. Yoo sii ta'uu baate abbaa kee wajjin magaalaa sana dhaqita. Isa naa wayya. Anis nagaa nan jiraachuu barbaada qe'ee koo cufadhee karra koo cufadhee. Yaa'ii namaa naqu kana booda. Nu hubadhaa dira. Nan dadhabe sammuu koo dadhabe. Tole harme an si aarsuu hin barbaadu. Isaantu natti dhufe malee amma sana itti hin dhanne. Erga teettee immoo ishi bakka nan baqadha nu nan dhiisa. Eeyyee dhiisi isa sii wayya. Isa nyaata jaalatuu fi nyaata dhiisu. Isa dubbii jaallatuuf immoo dubbii dhiisu. Yoo sii ta'uu baate abbaa kee bira dhaqi. Magaalichuma sii wayya natti fakkaata. Anis akkan ta'e ta'ee mucaa koo wajjin nan jiraadha. Ishee immoo abboommachuu hin dadhabu. Tole amma dafii dhaqee lafa deemuuf kaatee deemii deebii guyyaan immoo natti gali. Gammee! Kottu mee! Ayi jimaati. Kokkoraan kana naaf alatti mee dafeellaa kana kana baasaa gammee. Tole inni yoo ta'u harmeen eessa dhattee hin jirtu? Asuma turte isheen amma gadi baate fakkaata kottu muka kana bakka lamatti naa baasi mee. Tole akkas taanaan immoo dhagaraan eessira? Jimaatee dafimee iddoo horiin deemaati nu dhimee. Tole gamme xumureeraatii bakka lamatti naa baasiisa. Kanuma miti qoraansaa? Ee. Gamme maanni si rukute? Ooleera xiqqoo ishii kanatu na dha'e jimaate. Dafi baasan boo. Xumureera jimaate. Isa kana isa kana booddee. Maaloo akkamoo bareeddi. Utuume isa dhugaati. Durba baadiyyaa jedhanii dorgomsiisanii namni mucaa kana caalaa tokkoffaa ba'u hin jiru. Baadiyyaa duwwittiidha. Warra magaalaa iyyuu hin caalti isa dhugaa. Maaloo akkam garaa nama nyaatti yeroo isheen akkasittiin hojjettu. Dhugaadha anoo anoo orma qeesii kanatti madhuudha naaf kadhatanii waaqni maal dadhaba fidee harka koo keessa yoo buuse hoo. Shumburee Maa inni bulchaa? yeroo tokkon si barbaade kottume waan sitti hima. Maal natti himtaa bulchaa? Tolosaan mana jira. Dheengadda sababa keetti natti dute. Ba'a. Adutu maal si rakkisee dutee dadhabee dhiisa. Ani immoo karaan ittiin tolosaa harkaa ba'u karaa baay'een qaba. Malee waa'ee tolosaaf hin sodaatin ati ilaamee shumbure. Maal ni bulchaa? Maal jechuun kee gaariidha shumbure. Dhugaa an utuma naa danda'ame dhugaa wareegan keessaan dhugaa utumati kan koo taate an akkati kan koo taatu baay'ee man barbaada dhugaa keessi koo na dheebota. Amma mee shumbure utuu gammeen hin fuune ta'e maal gootan mati? Maanni maal jechaa jirtaa bulchaa? Sii galuu didanii lama sitti ta'e dhuguma gaaffii lama ol duukaa sii dhiyeesse tokko wareega yoon geessan jedhe dabalata immoo utuu gammeen fuudhe maal gootan jedhe lama sitti ta'e ani dhiisi isa waa'ee wareegaayyuu dhiisi inni dhumni kee kan koo ta'uu danda'a yoo rabbi jedhe yoo wareegee wareegi sun raawwate garuu utuma gammeen hin fuune ta'ee isheen achi jirtu mucaa fira isaanii faa ta'e maal goota? Bulchaa wareegdees wareegdee baattus wanta hin yaadamnedha. Gammee immoo akkan jaalladhu beekta. Wanta hin dagadhe immoo na yaadachiisin bulchaa. Si yaadachiisuu koo miti. Akka ati yaadattu sin barbaadu. Isa dhugaa ishoo baga dagatte. Waa'ee isaa si keessaa baduu qaba. Inni waan sitti godhe qaba. Isa dhugaati situ ofirratti hin beeku malee waan godhe waan cimaa qaban. Kanaaf iyyuu irraanfadhu. Anoo utuma mucaa isheen achi fira isaanii faatee walitti deebinaa, wal jaallannaa, isa durii deebifna siin jedhe maaltu sitti dhaga'ama seedhamuuf hin jedhe malee irraanfadhu dhugaa. Maal irraanfadhu abjuu keessayyuu yaadatin sitti hin dhufin waa'ee isaa. Waanuma gammee faana wal qabatu natti himuu siin hin jenne bulchaa. Maaliif na barbaadde amma natti himi waan na barbaaddeef? Anillee yaadumaaf hin jedhe yeroo fuulli kee ifu fuula kootu ifa. Waa'ee gammee sitti himee fuulli kee akka gurraachu akka ati dukkanooftu immoo hin barbaadu. Ani waa'ee gammee si waan tokko waanuma tokko akka ati yaadattu ila huuba tokko akka ati lafaa kaaftu hin barbaadu waa'ee gammee. Amma waa'ee gammee dhiisiiti rakkoo hin qabu. Gammee dhiisiiti tolasaan haa tolasaan barbaada dhufe silayyuu ani. Garuu waan an dhufeef immoo nan dhiise iyyuu hunda isaa naasa'u nan dhiise. Maaliif barbaadde Tolasaa? Ahaa, isa sitti himuun qaba. Waan nuyi mari'annu, waan dhiirri mari'atu shamarranni beekuu qabdi, waan isa shamarranni mari'atan dhiirri beekuu qaba. Inni kun sin ilaallatu. Hicitii gadi fagoo dhoksaa gadi fagoo qabaa Tolasaa naa waamama. Akka iccitii guddaa haasoftanii of jajjummaa. Sin ilaallatu, sin jaalladha immoo. Jalladhu. Uf, nan aarfadhe. Tole dhuftee ani immoo si barbaadan dhufe. Busha maal atoo dallaarra dhaabatte waluman seentuun? Dhugaa uffatattiin sirraa bareeddeetti tolii koo. Sii taateetti immi immi iccitee natti jijjiiramtee mul'ataa jirti. Ola ajjeesu bakka achumatti ola ajjeesu kana ajje. Kottumee dhimma cimaa tokkoofan si barbaade. Sammuun nu badee raamsa dhugaa. Amma nu badee busha gaafa qe'ee kanatti deebi'ee nu badee. Dhugumaan siifachuma wayya ture. Kottu mee kottu dhimma cimaadha narra. Isa dhugaa kottu. Mee mee maal jedhata? Ilaamee Tolosaa isa dhugaati. Wanta boonsaa wanta nama gammachiisuun hojjedhee dhufe. Qofaa makee raawwattee fi dhuftee bulcha. Ilaamee Tolosa isa dhugaan sitti hima akka waan dhumeetti akka waan dhumee lafa ta'etti yaadi. Maaliif dhumaadha ka. Ila maal ta'e beektaa biruma qabee biruma qabee shumbureedhaan amma utuu gammeen hin fuune ta'e mucaan bira jirtu mucaa fira isaaniiti ta'e yaadi ishee waan biraadha. Isa kana hin haasofnu iyyuu garuu gammeenis shumburee arguudhaaf baay'ee barbaada. Baay'ee shumburee arguuf barbaada. Arguu barbaadaa sa'i. Argaa isaa qabu rabbii. Maal argaa isa rabbi tokkichi fidee harka kootti laate malee maaltu na gammachiisa. Isa dhugaa nan gammade. Gammeen akka kana ija guutee nagaa na wajjin haasee hin beeku. Bulchaa sin jaalladha, sin kabaja, shumburee maajjin ol na argisiise jedhe. Ani immoo maal ijjin ol argisiisuuf beektaati? Bishaan laga na wajjin ol argisiisuuf culluq keessa goona. Dhiisi busha mucittii kana wajjin rakkadhu nan ajjeesaa nan. Dhiisi malaan bishaan waa didanii bishaan isaa dhugee garaan tarsee aduu maal godhannoo bishaan gaafati keessa buuftu hin dhugaa moo hin dhuga dhugee dhugee garaa amma kanarra geetu achumaan lubbuun kiyaaba sanaan booddee bishaan ni dhaqee bakkee irratti tufa kanaaf iyyuu reeffa isaa arganii awwaallataniiti ofumaa isaaniinis qara laalaa nan bifnuuti dhiisati maal maal goota akka du'etti hin fudhattu ati kana. Akkamitti argachuu dandeenya mucaa kana? Isa naaf dhiisi. Ati maal goota beektaa? Waan jiru mana keessaa fuuteetuti lagichatti argamta. Karaa kam dhaabatta beektaa? Karaa alaltuu guddaan jiru. Mucaa asa lafechi faan nyaanne bishaan achi dhaabannee bu'aan turre achiin dhaabatta. Sanaan booddee dhokattee teessa. Gaafa dhufunni anaa wajjin dhufa waan ta'eef natu fidee dhufa waan ta'eef shumbureedha. Akka nama gammachiisu ati shumbureetu natti dhufa jedhan ati caakkaa jalaattu taaltaa an karaa dugda duubaa Gammee taalaa, ajjeesuufi? bishaanuma keessa buufnaa deebinee gala. Kanaafiyyuu waan jiru fuudhi kottu. Hin turin immoo dhaa dafii achitti argami. Tole nan dhagaa dafii kottu. Gammeen hin fuune jechuudha. Tola na gaafateera bulchaan duras. Jimaate harmeen qaatamoo reefu baatee garuu. Maal gamme amma dhiyoo yoo boroo manaatii waa hojjechaa turte min turre isheenoo. Haasaa haasofne sun immoo dhageessee laa jimaate dhugaa rabbii ani hin beeku ani dubbiin taane itti deemaa irra immoo. Ati itti himne miti garuu. Dhugaa gammeen waan tokko iyyuu itti himne. Ishiin dubbii kana dhageenyaan asitti nu gattee deemuu dandeessi. Baay'ee aarti. Aarii hin dandeessu. Abbaan as hin jiru. Atis immoo na gattee deemtaa kophaatti naaf. Maa jechuudha gamme akkasiin jedhi waan akkasiin haasa'in. Kanan deemu miti adaadhaan iyyuu hin deemtu. Atis hin deemtu. Eenyu iyyuu hin deemu qe'ee kana. Hundi keenya iyyuu walii gallee jiraan. Maaliif waan akkasii yaaddate? Eessan dhaqan immoo sin dhiise? Baqadhee timni kanan nufi addana sin bira. Dhiisati jimaate. Amala harmee kiyyaa tokko waan beektu tokko iyyuu hin qabdu. Dhiisi gamme maal taateeti maaliif yaada akkasii yaaddaa? Utuma wanti barbaade nu uumamatee immoo adaadhaan akkamittiin qe'ee ishee dhiistee baddi nama guddoo miti adaadhaan. Maal taateeti eessaa sii dhufe yaada akkasii silaa? Anaan kan na dhibee jimaate. Innumti harmeen manatti nan eegin kan jedhu jaarsi rakkoo uuman isaatu naaf hubatamuu dide. Ijoollee dhamoo inni hamma kana badiin harmeen balleessite maalidha jettee yaadda. Odoon rakkoo isaa bareeti silaa anatu dursee iddoo kana deeman ture. Natti himennaan siin sin ilaallatu nan dhufa naan jedhe. Ani bitaa natti galeera. Gamme maal taatee of dhiphistatii? Waa'ee ma deemuu deemuu kana naasee hin mi'ati. Maal taateti utuma rakkoon hammamii rakkoomti guddaan hammamii uumame ollaan bitaa mirgaa maanguddoo akkam akkamii jira miti ganda kana keessa. Waan barbaadan haasaanii waan barbaadan jedhanii furuu danda'u isaan. Maal fira qabna miti nuti maaliif akkasitti haasofta? Akkamitti nan dhiphisuu jimaate? Haadhaaf abbaa kiyya gaafa isaan gargar ba'anii jiraatan akkamittiin gammachuun jiraadha? Ilma ofiirraa haatiif abbaan ofii yoo jiraatan gaarii. Sii galee isaan malee milkaa'ina hin barbaadu. Xinnoollee sirriidha gamme. Waan akkasii yaaddee ofiis dhiphattee ana nan dhiphisime. Dhiphinni inni mana keenyatti dhiphadhee dhiisee dhufe iyyuu na gaanaan. Oroona Karaa kam dhufte immoo ati? maali gammee asumaan hin dhufeem kunuu karaa mallagattii kana keessaa gattii kana keessan ol beemu. Turuun bubbulti foon taate naanuma nan immoo dhimmicha xumurre deeman dhufe. Lakki bulcha tiruun bulte lafee taateedha Oromoon. Jimaat Oromoon jiraatu mammaasa kana hunda isaa hin beeknu kan nama sirreessu immoo bakka jiraatu lafee taate dhalatte. Waan hin beekne maaf dubbatta? Dhiisi gamme maali mammaakanii ma baruuni anan malaa dhugaa lafee ta'uu isaa hin bare garuu akkamittiin iyyuu foonni lafee ta'a ani mammaasuma iyyuu badaa mammaakuu barbaadee utuu hin taane waa'ee shumburee sanaaf hin dhufe isuman sila sitti hime sana arruma qabnee arruma xumurraa jedheeni. Ana waa'een isaa na dhibaan jiru amma. Maa jechuudha gamme? Ani shumburee waaqaaf lafa waameenii amansiisee wal arguu qabdu gammeen jaalala kee miidhameera jedhee dhufeni hin bushuu hin ooshu jedheenini siluman sitti haaseeni ammuma gadi bu'een dhaqee xumuree dhufe akka isheen si argituuf. Gaafa takkeettu immoo maalati? Busha galgalaa waa'ee maalii fiddee dhufteeti? Yeroo meeqa dadaawwanii waa'ee shumburee mana kanatti qeeqoo fiddee akka naasofne isin hin jenne? Yeroo darbes fiddee akka kana shumbureen laga buuste maal godhattee mucaan asitti kufee waan hin taane keessa galee oole. Dhiisi jimaate. Jimuu koo ammati waa'ee shumburee waan beektu qabdaa? Waan tokko waan beektu hin qabdu. Sim jettee haasaa keessa hin lixin. Anaaf gammee taasaa jiranii. Sababa inni kanaan dura akkas ta'eef sababa ishee dhabeef amma immoo ishee argachaa jira. Sababa ishee argachaa jiruu fi ani amma lafa lixu lixeen walitti deebi'anii walitti araaramanii jaalala isaanii durii hadhannama tana dheeni malee ani siin immoo sin ilaallatu waa'een kanaa. Bulcha siyyoo akka waan nama mee yeroo hundumaa gaarummaa hojjetu sin godhin. Maal si ilaallatti siin immoo waa'een gammeef waa'een shumburee. Ka'i ba'i bulcha amma dafii qe'ee kana. Dafin siin jedhe. Jimaate dhiisi. Ila bulcha danatti salphatta qe'ee kanatti salphatta ba'i ka'i. Bulcha ka'i. Dhiisin jedheen. Maal taate isheen dhaga'amini? Dhiisi. Maal? Dhiisi. Dhimma narraa qabdaa? Kanaa isaa yeroo anaaf gammeedha. Maal taate isheen? Anoolaadha moo Ka'i deemi bulcha.